dhiiraaf mootii fuulduraa mul'ata calleen addaaf lootii kan akka keen jiru namni seenaa ol kaa'e bareeda addaatiif fororaaf oka'ee naatoo dachaa ulfina qolaaf dhangalaasaa faaya oromdurii situ addaan nuu baasa keessa seenii qabdaa sabbataa fanfalaa faamaan gumaachitaa waan qabdu intala tibbaa inna qabdaa kan bonkoo fi harkoo hunduu si jaalata ilmoon ayyamakkoo mishiqqeen hodhitaa wiixaa fi kalaalaa kan nama hawwatu dhiyeenyaaf halaalaa ciicoo harkaa qabdi malkaa dhibaayyuu dhiltee dhinnaa jetti aadaa akaakayyuu killaa qabee urgoo qabatteerti baarree godambaa fakkaatti daawaadhumas maarree marqaabuna qalaa shandhee qorinyaanna caccabsaa micciirra dhandhamnee finiina caalaa harkaan sooranna gariin isaa mooqqaa situ nu barsiise walqixxummaa haqaa albuu finaajaaf kabalaa aadaan kee bosona hunduu keessa galaa amala sirreessaa namaa fi beeyladaa seera ittiin barsiisuuf gaadiif meexa qabda tan qoorararuufaa aayyoo qoma bassaa gombisaan qomarra ateetee mul'isa martiin unkuruura wayyaan kee hiriira milkaa'ina dhiiraa situu duuba jira cagginoo hin haftu siinqee harkaan dhabdu waan jette awwaataaf rabbiin isiin qabdu seeraanis olaanaa hangafa abbaan bokku